hooggansi hundinuu qeerroon keenyaaf qarreen galata waaqayyoo kayaanne wal garre carraa hamaa kanaan kan beeke wal barre irreen deddeebi'a anaa dhufne labaqa nagaan dhuftan siin jedhamaarre. Adeemsa hooggansa saayinsawaa ta'ee maal hubanne biyyi osoo waan hubatiin ummatiif wal ijaaruun maal fayyada iyyi dursa adda baafnee haalaan nu kallattii garan deema iyyi adeemsaaf ga'umsa duree biyya keenyaa kan Dr. Abiyyi. Akka biyyaaf naannoo godinaa fi aanaa gaddaa hanga gootii jaalalaan tokkoonnaa isaa fi isheenis anas ta'ee inni ijoollee biyya kootii ilmaan abbaa gadaa hortee sanyii mootii dhugaan gorsaa qeerroof qarree dhugaan gorsaa qeerroof qarree teenya ayyootiif abbootiin sinirra beeku hayyuu hedduu qabna na of gocha akka wallaalummaa kootii. Gaabii seenaa jalaan baatanii beeka warri wal kuffisuuf mana waliin dhohitu biyya jaarra jechaa humna jijjiiramaa walirratti ijaaruuf arrabaan hanqaaqaa akaayii manamaa sobaan nu affeeruuf kan bishaan akooytu kan horola sobaa sooshaal miidiyaarraa mamaxxansaa ooltu tasumaan ni gooytu badhaadhina diddee mana dhuloo teene hiyyummaa waltaatee adabamteen teettu akka ilma abbaa tokkoo wal nyaachisuuf mana gumaa teettee karaan biyya jeetu. Osoo wajjiteenyee warri dhadhanshira warri keessaan diinaa kan fakkaatan fira si gaafata seenaan dhiisaa shaatira dhaloonni haarayaaf biyyoon abbaa qabdi abbaa irra jira. Eeggadhaa beekadhaa warri yaadni isaa fakkaatu waan biraa warri akka kanaa sammuu gabroometu warri akka kanaa sammuutu gabroome akka kanaan dura warra kanaa wajjin sammuu of gabroomsuu eegamu nurra badhaadhina wajjin ifatu mul'ata fuula keenya dura. Of eeggadha marti warri nu fakkaataa achi garagaltee diina jala fiigdu kan iccitii qabsaa'aaf gootee fuutee tigeessitu warra dursiniitu onnee qabaachuufuu sombaa qabdatti bu'anuu dhiibu. Adeemsa kanaatiin biyya teenya qoobuu diina keenya wajji yaadaan warri diigdu shira keetiif dharaaf shira keetiif situu jida malee biyyi teenya jiidu. Seenaa qabdi qeerroon wayyaanee buqqisuuf lubbuu fi dhabdee akkam irraanfanna seenaa waggaa 3 dura tarte ijoollee gaafa irreechaa boollatti naqxee lafeen isii cabdee yaa waa irraanfachuu nuun jedhe Haacaaluu nyaadachuu dadhabde wareegama isaanii biitti gufte kaatee Itoophiyaa casiisu firee nu dhaqqabde tokkummaa jabeessaa tokkummaa nu baasa gaafa namaa gamte. Har'as jitti ijoolleen nagaa naannoo fi tiksuuf ijaaramte ijoolleen jijjiiramaaf hojjattu quuqamtee biyya ofii ijaaruuf dhiiqiidhaan guutamtee jijjiirama tiksuuf itti walii galtee kan akkasi mootiin biyya ofii ijaaruuf ka'aadhaan guutamtee. Yaa jajjabeeffattu ijoolleen akka kanaa ijoollee kana tiksaa hoggansi wanti warri badhaadhinaa sadarkaa akka taatan hogganaa qeerroo jijjiirama amanti karaa battee isin garaa bana. Ijoollee garaa duwwaa qabsoo irra turte ijoollee hamaa ijoollee homa takkaa hin qabne alaamana kan siif jirra jechaa deeggaruuf naannoo kana keessaa goota hedduu ba'e goota juuntaa marsee irra nanaanna'ee goota diina maqaa isaatiin baraaru halkan manaa ba'ee kan injifannoo malee hin beekne manaa ba'ee goota gootummaa isaa addunyaan dhaga'ee goota jaallan wajjin cabse juuntaa dha'ee jeneraala keenya yoo xiqqaa fi guddaan kan wallaalu ta'e jeneraala keenya yaa baacaa dabalee baacaa mootummaa isaa haqa waliin ta'e goota hedduu qabna jeneraal baacaa qofa wanni maqaa dha'eef dhaloota isaatu asii ganda kanaa kan cimsu badhaadhinni abdiidha homtuu karaarraan maqsu badhaadhinni abdiidha homtuu karaarraan maqsu. Tooftan amma sagamee cabse sirna abbaa irree caasaa hattuu fi gantuu salphisee yaase dirree sirna qawwee abdatee gaanfa Afrikaa raase qabsoo karaa nagaatiin dirree siyaasaa baase. Falaasama haaraadhaan
biyya keenya ida'ee goota gamtaa Afrikaaf hamballii taphaa ta'e goota gamtaa Afrikaaf hamballii taphaa ta'e. Wabii gaafa Afrikaa motora dhugaaf ammayyaa mul'ata Itoophiyaa badhaadhina nuuf wayya. Biyya kufte ceesisee haxaa'e juuntaaf gufu badhaadhinni galma keenya galmi hayyootaan gufu. Badhaadhinni galma keenya galmi hayyootaan gufu. Addunyaa burqisiise fedhiif yaada mo'ataa abbaa sabaaf sablammiiti hundumayyuu naammata riqicha jaalalaati paartii tarsiimoo guddaa kan hunda hirmaachisu sabaaf sablammii hunda kan hunda hirmaachisu sabaaf sablammii hunda. Ofin tuulu akka juuntaa uummataaf gurra laata badhaadhinni jaalala furtuu misoomaa baata badhaadhinni jaalala furtuu misoomaa baata. Hammatee deemaa jira ifaajee qabsoo keenya qeerroof qarreen utumnee kaayyoo isaa galmaan keenya mariidhaan rakkoo fura paartii obsaaf danda'a badhaadhina jaalachuun filannoo sirrii ta'a badhaadhina filachuun filannoo sirrii ta'a. Abiyyiin hundeeffame ilma abbaa gadaaf hayyuu Oromoon biyya diigu ni ijaara ammayyuu Oromoon biyya jeeqa warra kalee nuun jedhe Abiyyi jaalalaat Oromoon biyya diiga warra kalee nuun jedhe jaalalaa fi dhiifamaan Abiyyi faallaa godhe goota gamtaa Afrikaaf goota gamtaa Afrikaa ta'uu isaa hubattee hayyuu loominii nagaa addunyaan itti laatte ammas cimnee deeggarra mul'ata hayyuu keenya bu'aa bahii hundumaa isaan mo'uu dandeenya. Goonni ilma kuushotaan jabaan gaafa noobilii dukkana keenya ibsu kunoo fide ampuulii ibsaa dhugaa argachuuf sirriitti qalbeeffadha filannoon badhaadhinaa ampuulidha filadha. Gaaffiin uummata keenya akka seeraan deebi'u Oromoof Oromiyaaf ergama isaa kan bahu filannoon mirkaneessi qabsoo kee bakkaan ga'uuf galmi isaa badhaadhinaa murannoon kan socho'u galmi isaa badhaadhinaa murannoon kan socho'u. Qeerroo qaqqaalii dhabnee qoosaadhaan as hin geenye jabeessi badhaadhina akka galtee toon teenye imaanaa qeerroof qarreeti illaaffisiin ejjannoo filannoon mirkaneessi hin kenniin injifannoo filannoon mirkaneessi hin kenniin injifannoo. Utubi badhaadhina lummuuttiin akka hin kaane sirni dulloomaan durii awwaala akka hin baane bulchiinsa magaalaa Buraayyuu ganda malkaa gabarsaa gootii araddaa wakkuurraa galatoo.